Oromoon 50,000 ni jirra. Nuti Finfinnee jirra. Nuti Ee dhaggeeffadhu Awudara naafi jirra. Nuti dhaggeeffadhu. Oromiyaa jirra. Qoy qoy Nuti turi turi Dubai turi jirra. turi እናት dhaggeeffadhu. እንብዳለን ማለት ነው። ኦሮሞ የተባለ ሰው እናት Dhaggeeffadhu እንብዳለን። obboleessa koo. ከዚህ በኋላ Naafi ፋኖ ጋር ነው hin የሚቀላቀለው። እናት እንብዳለን። ሙባረኪን አሸነፍ ሲተጁ እናት ትበዳለና ማለት ነው። ጎባ ተካኑ ወላሂ Naafi. Naafi. Mucaa maal taate? Naafi maal taate? Yusuf. Akkamitti Mubaarak ashannafama? Akkamitti ashannafama Mubaarak? Salaam Akkamitti alaikum. abbaan hiyyeessaa ashannafama? Abbaan miskinaa ashannafama? Naafi mana cufi kottu mana Mubaarakitti. Kottu kottu Naafi. Mubaarakuu akkana naarree. Kana ta'uu hin beekne bar waan qabnu itti kennine nutillee jechuudha akka biyya arabaa keessa jirrutti garuu waan qabnu gooneefi garuu maal goona ree carraadha hireedha beektee ilmi namaa Adillee immoo immoo mootummaa ninuma jiraame beektee warra koomintii tasgabbaa'e hin ilaalin akkamiin naafi maal beektee jechuudha qoyi dammoo. mee Akkana jeeqamta wanta naafi. sun jedhu tokko jira mooditara naa kenni sedhuuti mooditara naa kenni. Asii kennan jira mooditara amma asii kennan jira garuu jechuudha. Dammoo Isin warroonni koomintiidhaan jala warri deeman sun. Oromoo jedhamu Oromoo barreeffatu isin warri Oromoo taatan Oromoodha kana ofiin jettu wallaahi isin wallaahi Oromummaa keeyyatu qayyarati ni qayyarati qaallaan isiniin jedha bar. Naafi. Habiibi hin jarjarin hin jarjarin. Mubaarak musammaa torbee torbee jechuudha. Akkama tuttaane viidiyoo dalagee waan fedhe goonee jechuudha. Mubaarak musammaa abbaa keenya abbaa haadha keenyaati. Nama harmachite irraa nama birrii kafalu bar Mubaarak musammaa jechuudha. Akkamitti immoo ajjeeftaa Mubaarak Naafi maal taate? Qaama moodii hojii naata leppaatinna Oromoo wanti wanti jedhamte harka kee qabatta. Akkamitti faannu nu ashannafti? Faannoo kan jedhamtu waan akkamitti nu ashannafti? Naafi naafi warroota koomintii kanaaf jala deeman Yusuf. Naafi mooditara naa kenni mooditara naa kenni ni jini mooditara naa kenni. Moodin isin haa ta'u irraa cufaa warroonni koomintii kun warroonni jala deemtanii waan argitan garaa keessaa gayyaafattan dhiisaa jala nama hin jeeqinaa dammoo. Yoo namni Wanti isa tokko akkana aare godhu hin uummanni beektan waan keenya taateef jecha bada badaan hin jeeqinaa dhiisa jala. Wallaahi waan nama ajaa'ibaati bismillaahi. Akkam lubbuu kiyya baasu. Wanti nuti dalayne wanti nuti torbee takka dalayne jechuudha. Wanti nuti torbee takka dalayne wanti nuti torbee takka Mubaarak musammaa jenne Mubaarak kingi jennee dalagaa turre ziroo taate jechuudha. Ziroo ziroo. Naafi. Naafi mooditara naa kenni. Naafi. Kottu ta'e mooditara naa kenni bee mooditara naa kenni. Lekkiti. አይ ሙቤ አይ ሙቤ አብሽር አባቴ ምን ችግር የለውም። አንድ ቀን ታሸንፋለህ። Naafi. ወላሂ የድጎርጎ ጌረ ጉበቴ ወላሂ ቢቅያ bu'aa jiruwan Obsi mee naafi obsu tara waa hundarrattuu obsi mee naafi obsa godhadhi obsa qabaatan turan waan ta'u hunda. Wallahi geema Mubaarak kanarratti jechuudha akka nama mootummaa addunyaa fudhateetti eeguu ture garuu jechuudha Mubaarak mootummaa gaafa itti bu'amu Assalamu alaikum. namni Waalaikum miskiina assalam bukkee dhaabbatu warahmatullahi waalaikum salaam warahmatullahi namni bukkee miskiina dhaabbatu namni jireenya isaa keessatti jechuudha takka ofii isaatiin mana ijaarratee hin beekne Itoophiyaa keessatti Mooditara bukkee miskiina kennime naafi dhaabbatu al itti tokko. bu'ama. Mooditara kennime al tokko naafi. Naafi mooditara naan kennitu. Akkamitti bu'ama akkamitti bu'ama Adam kan jedhamu kana qofa Sigaa kan kalaas wallahi naafi na dhagaye waan isin jedhu. Mooditara naa kenni dafee. Mooditara naa kenni. Ilaa hoolaa. Yalla. Kakoo barreeffadhu. Maal taate? Mee mee Maaliif taane mooditara naa maa kenni. maaliif taane akkamitti Mubaarak mo'amama akkamitti Maaliif Mubaarak mubee kuusanaa? mubee abbaa miskiinaa akkamitti mo'ama akkamitti mo'ama mubee Na mubee dhagaye. akkamitti mo'ama jiitu jiitu akkamitti mo'ama Na dhagaye. suusuu koo akkamitti mo'amuu danda'a. Naafi na dhagaye. Okay na dhagaye. Naafi as takka mee obsi obsi mee naafi. Angaafi. Irraa na dhaggeeffatu waan isin jedhu. Mee mee mee. Ana qofan jedhii Obboleewwan namni kana si angaafii fi qabu. dhaggeeffatu. Naafi. Adam jechuun jira dhaggeeffatu adam jechuun jira dhaggeeffatu akkamitti Mubaarak musammaa akkamittiin ituu isin jirtan utuu isin fayyaa qabdan akkamitti mo'ama kana uumaa. Dhaggeeffadhu. Waan kana itti Miskiina kennine koo kiyya malee leenca 100 yoo taate Mubaarakiin hin kennaa sin jedhe amani kana miskiina ta'uu kiyyaa ta'uu qabu Faranjii jalatti waa barreessitan badaa as jalaa ishee. Hanaan as jalatti waan badaan barreessitan namni tokko. Gadi galabatama taramaati. Naafi mooditara naa kennime waan tokko si jechuu barbaada. Garuu beeyta ati nama waa qara'e tokko wannan sitti barbaadu. Ila ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam isaan duula dhaqanii guyyaa tokko mo'amanii galan. Maaliif Naafi ati wannan siin jedhu tokko. Maali mubee mo'amuuni ana garaan na jaallatii miti. Sijjammar immoo inni na dhagaye tokkoffaa irratti moo'ee bar tapha tokkoffaa bar waan naan beektamti tokkoffaa irratti moo'eera tokkoffaa immoo mubaarikii miti kan mo'ame nuyi Oromoodha malee. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Karaa murtii naga waan karaa bora Oromoo qabaa jedheetiin hin amanu wallaahi laatu. Naaf yaadati Seeraan nu dhaggeeffatu kaatin boo'inii. Siistamni galleefin saabar bar maallaqaan mubaarakiin moo'ee kooyina tiripilii sanirra. Kooyiniidhaan Mubaarak moo'ee. Maan argin. Maallaqaan giiftii bar mubaarakii rakkate. Ofiisichi bu'aatiin jiru waan mubeen kiyya mo'amu jechuun lubbuu xiyya boo jechuudha bar lubbuu xiyya yoo maafe mubaarakiif ani waan annan keessa maaliif. Nutillee bar nutillee Naafi yeroo tokko meera yeroo tokko nama asirra jiruuf obsa kennine. Nama du'iitti baratame gurbaa barana Somaaleetti hidhame lubbuun itti baratame nama lubbuu hambisedha. Garuu isin har'a jechuun Oromoo taatanii gaafa bira haftanii lubbuu isaa har'a jechuun Eertiraan Oromoodhaan xalaataa gaafa mo'attee faannoon Oromoodhaan xalaataa gaafa mo'attee mubaarakiin gadhiifne finnaadha tun dalaatu. Naafi as tokko mee nu feeyyame dubbanee deemna silaashi naafi. Naafi Obsa godhadhu. duraan caffaruuf ture. Duraan bare nutillee akkasuma caffaru akkuma hankeetiitti caffaruudhaaf reefun tana waa bibbitannee turre ammallee Wallaahi billaahi jechuun waan bitanne gidaaraan oofnee caccabsineeti dhiisime hamma naariiniti mee mooditar naa kennime Oromoon ajennaa jaallata. Akkuma beekamutti ilaala lakkoofsa gosi bareedaa. Jechuudha waan namni gara jiran ta'e warraa ilaaluun summa wallaahi summa wallaahi ofii kiyyaa bu'aatiin jiru waan mubaarak moomuu isaatti ibiddi qabate wallaahi ilaaluun. Suusu ibiddi kana qabate mubaarak musammaa moomuu jechuun. Dhaggeeffataarra obsa kennuu Abbaan keenya mo'amuu jechuudha. Mubaarak musammaa mo'achuu jechuudha. Ijoolleen diqaalaa warri takka takka mubaarak arrabsitu diqaalaadhaati namaa miti naata libdaalli nama danda'u. Sharmuuxaa ልጅ መሆኔክ ነው ሙባረክ የሚሰድበው ማለት ነው። Namni ilmi namaa takka jechuudha. Jireenya ilma namaa keessatti diqaalaa ta'uu keeti naata libdaalli nama. Naafi. As tokko mee obsa godhadhu mee naafi wanta hundarra itti obsuun barbaachisaadha naafi. Gurguddaatu jira Oromoon hedduu aarsaatti kafalan. Garuu immoo mo'amuun duruu jira. Garuu wanni kun sitti hin dhaga'amin. Maaliif jaallateeti miti. Oromoon mo'amuu isaa jaallatee miti. Itti kennineera waan qabnu. Garuu immoo sisteema dadhabe uummanni. Sisteema OSC challenge eeguu dadhabuu irraan malee qabxiidhaan Mubaarak mo'ee. Miti barree Yusuf tapha jalqabaatu kabade barsi jedhee. Tokko isa kana garuu ati intiniin jedhini hamma mo'amne tapha jalqabaa irratti mo'ee. Tapha jalqabaa filaa namni waa hunda itti guuruu qabu. Maallaqaan isatu mo'e naafi rabba shiniga. Kanaaf mo'achuun kana caala hin jiru. Mubaarakkiis ofii kaatee caala miskiin ittiin gargaareen beekama waan ta'eef ofii boo'ee boochisa malee nama boo'eetii miti kan callisu Mubaarakiin seenaa. Finfinnee ka'eettee Oromiyaa ka'eettee afaan hin baniin naatin libdaadee afaan hin baniin kana booda diqaalaa haadha keetiidha. Kana booda Oromoodhaa ofiin jedhi Mubaarak jechuun namicha jechuun nama lubbuu du'aati bara dabishee cugguxiin kanatti dhaabbate. Nama bu'aatedha. Naafi. Naatin libdaadee kana booda wallaahi dhaatum siin hin dhagahu abbaa miti humna hin dhagahu wallaahi. Naafi haaya jala asis dhagaye kaaree nuti illee kabajaa labsi bira teenis bira dhaabatan jiran jala dhagaye as tokko. Ajandaa kana dhiisiiti mana cufiiti jedha wanni tokko wanni gochuu qabna jechuudha. Oromooni waan qabuun bira dhaabbatee jira. Garuu immoo sisteema dadhabuurraan mo'amuunsaa. Seera qabna san boodatti deebina adda guyyaa adda waa dubbannu miti. Ragaawwan nu gamaa gaman harkaa qabnu waan jiruuf guyyaa gaaf itti eegganna borus guyyaa teenna waan taateef adda guyyaa gammachuu kanarratti waan jennu. Uummanni Oromoo warri kennaa adda addaa ammallee kaleessa akkuma jedhaa turre kennaa akka itti wallaalle malee ittiin hin mo'amnu waan ta'eef leenca 3-4 roobaa ture haga sa'aatii haga giiftiin sun bakka argatuuf ka kenname jechuudha. Baguma tapha jalqabaa mo'anne baguma tapha jalqabaa mo'anne abshiraa baguma tapha jalqabaa nu mo'ate. Sirriitti sanii caalaa iyyuu duun taane yoo ilaalaa jira yoo warroonni as jiru ni argina. Haga tapha tokkoffaa dhumatee jedheen booda gammachuu sanirraa mo'annaan leenca 3-4 ala bu'e jechuudha. Fakkeenyaaf. Dhaggeeffadhaa. Leenci 3-4 lafa bu'eera. Maaliif erga dhumee ka'ee taargeettii rukutaa ture dhufee taargeettii rukutaa ture argeera. Leenci 3-4 lafa bu'eera. Leenci 5 caalu immoo dabiliin duratti kennamaa tureera. Waan akkas akkasiitu tapha lammaffaa irratti xiqqoo si nu bute malee injifanneerra. Tapha tokkoffaa giiftii tirfii kennanii sirrii godhani. Warri tapha tokkoffaa irratti hirmaatan sirrii gootan maaliif? Waan leenca 10 ol, leenca 9 ol, taayimingii leenca 9 eenyu nu gadhiisuu danda'a? Nama 3 ta'anii leenca 3 gadhiisuu danda'u. Eeggannoon isin tapha tokkoffaa irratti gootan waa tokko wallaalaa isin hin jechisiisu. Leenca 3 gadhiisuu danda'a namni 3.